Annaa fi ilmaanii garuu nuun kannu. Illaa maa akhadhtu minhu. Waaniin irraa fudhadhu malee hata hannaan waaniin fudhadhu malee. Wahuwa laa ya'lamu. Isaan hin beeyne akka hannaatti waaniin fudhadhu malee waan naa fi ilmaanii gayuun kannu. Qaala. Jee. Khudhii maa yakfiiki. Waan sii fi ilmaanii gayuu fudhu. Bilma'ruufi. Akkaataa gaarii. Muttafaqun Amma laa kunoo alayhi. yoo akkas jette malee hukmii fatwaa tanatti hin geessu. Namicha bakiina harka xiqqaata waan hin barbaadu naan kannu waan ilmaanii fi anaaf gayu nuun kannu jette waan hin duraa hatu malee. Jaartiin horii jaarsaa yoo fudhatte haraam itti hin qabu jechuudha. Haaya. Baabu tahriimi namiimati. Nama walit diruun haraam ta'uudhaafi baaba. Wahiya naqlul kalaami. Dubbii namaa deem gaatole deem fuudhuudha. Bayna annaasi. Hedduu namaatiin deemuudha. Alaa jihati lifsaadi. Namaa walit balleeysaaf laal. Al-israa'u bilkalaami bayna annaasi alaa jihati lifsaadi jechuudha. Haaya. قال الله تعالى. Ol tahaan akka jiru. هماز. Waliid bin Mughiraa irraa odeessa. Hammaazin akkaan nama hamataadha Waliidiin kuni. مشاء بنميم. Akkaani deema ammaan nama walit diruudhaan jaa. وقال تعالى. Ammaas ni jaa. ما يلفظ من قول. Laa yalfizu nam tokkolleen hin dubbatu. Min qawlin yatarattabu alayhi iqaabun aw sawaab jechu. Jecha sawaabaa qixaaxa qabu hin dubbatu. Illaa ladayhi raqiibun catiid. Illaa yoo dubbate hoo ladayhi ay ladal qawlii aw ladal ahadi tokkoo san bira takkaa jecha san bira ta'u malee raqiibun atiidun tiisaan dhufaa ta'e maleykarra. وعن حذيفة رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jecha sawaabaa qixaaxa qabu maleykaan katabdi malee gabbaheefa ol seeneefa nyaadheefa dhugeefa rafeefa waan akkanaan katabdi. Min qawlii.